الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى دقيقة قبابة وهي ربين جده سينا رسولك عليه الصلاة والسلام قباب سيسنف دبر رسول عليه الصلاة والسلام سينان إسا بكما كتاب أدى الركاياني جران كتابا سيرة يولا كاوان يعني dhibbaa ol yookaan dhibba wahiitiin olitti lakkaawama. Akkasuma ammallee kitaabni seenaa rasuulaa dubbatu khasaa'isun nabiyyi ka jedhamu hedduu barreeffamee jira. Akkasuma ammallee shamaa'ilul muhammadiyya kitaabni jedhu ka shamaa'ilaa fi akhlaaqa rasuulaa dubbatu hedduu agartee barreeffamee jira jechuudha. رسول عليه الصلاة والسلام كإسلامني الرابر رئيس وصوهن تاني كأمني كافرة الرابر رئيس كربتين أماني كرسولتهن أماني أعظم الشخصية 100 أعظم الشخصيات في التاريخ، يعني ورق قردة سينا دبرسي الدنيا تنا كيست جداني كتاب نمني بروفيسور وهي ككافرة برئيس كيستي نبي محمد عليه الصلاة والسلام لكوف سكام الرجل سفكات. نبي محمد عليه الصلاة والسلام كتاب سن كيستي لكوف ستكوف الرجل أعظم شخصية في التاريخ، يكان أعظم 100 شخصية في التاريخ. نما دبا كسينا أجائبا سينا غردا دبرسيس تاريخ كيستي حق الدنيا أممته جداني كبر ريسان نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام تكفر الرجل. نبي عيسى نقم الرجل سفكات اتي أنا مؤكم، يعني نبي عيسى اتي أمنا رسول ربي ارقما ربي نرقه نميتي سن كيفي إني كريستانا كتابة سنبر ريسي سنين نبي عيسى عليه الصلاة والسلام صدف الرجل. نبي عيسى صدف الرجل. إسحاق توين نميتش جدًا سنتو لما فالرجل نميتش قانون أوروبا بلتوم بريسي نما سنتو لما فالرجل. نبي الله عيسى عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام صدف الرجل جتورا. نبي محمد عليه الصلاة والسلام كان قيا اثنين باتي خلافه الدجرة باتي ربيع الأول سقلفة يوكان كودا لمفا باتي ربيع الأول دالتي رسول ربي عليه الصلاة والسلام مقالا مكة كيستي شعب يوكان شعب بني هاشم بكجرانتو بكسانتي دالتي رجمان رسول عليه الصلاة والسلام آماتا بكمون عام الفيل آماتا 4. نعم yoo akka agartee lakkoofsa Awurooppaatti deebifne ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam ka dhalate Abriil 22 yoo guyyaa 9 jenne Abriil guyyaa 20 amata 571 yoo guyyaa 12 dhalate jenne Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ka dhalate Abriil guyyaa 22 amata 571 akka agartee lakkoofsa Awurooppaa ka du'e alayhi salaatu wassalaam Rasuulli alayhi salaatu wassalaam amata 674 akka lakkoofsa Awurooppaatti akka Islaamaallee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam baatii Rabiicul Awwal baatii inni dhalate san baatii Rabiicul Awwal. Guyyaa 12ffaa, guyyaa Ifneyni, na'am, amata 1ffaa hijiraa, 11ffaa hijiraa, afwan, 11ffaa hijiraa dhalate ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Gabaabinatti Rasuulli alayhi salaatu wassalaam Rabbiin caalama kana ka dukkana ajaa'ibaa keessa jiru Rasuulaan alayhi salaatu wassalaam dukkana keessaa baase alayhi salaatu wassalaam. أولا الثناء على النبي صلى الله عليه وسلم ورفع ذكره. رب هم فارسي رسول ربي أكسم أما اللي رب سبحانه وتعالى مقا رسوله ألفوده. رب سبحانه وتعالى رسوله هنقوده وهو خير البرية. الرجالة أوماتي غرا غرتي، الرجالة وان رب أوميتي غرا غرتي أومالت بريدومتي يجودا. الرجالة نمن رب وان رب أومي إرجمان ربي غرا ديناتين. الرجالة وان رب أومي شوف رسول ربي عليه الصلاة والسلام غرا صداتين. الرجالة وان رب أومي جما صدا ربي صداتي عليه الصلاة والسلام. أكسم أما اللي رسول نصبني إساتي في قصتي إساتي في فاميلي مثال قصة هدو ربين ألفود سبحانه. ربين فارو رسولا كيست وترادبة وانجلو. يعني قرآن آيات أدى سن ربي سبحانه وتعالى اتدبته. منها لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. ربي وانجلس سبحانه لقد جاءكم رسول رغاء سنة فجر جل رسول من أنفسكم كلبو كيسن غوسا كيسن راكتاي، يعني جني راهنتاني ملائكة راهنتاني إرجمان ربي المنامار راته كيساهو غوسا عربا تيارو سنة الرجالة غوسا تاتي كيسا ته إرجمان ربي عليه الصلاة والسلام. عزيز عليه ما عنتم رسول رتهين ألفاتهين جباته وان إسين چنكو ركو تيساني في چنكان تيسان شفتي رسول عليه الصلاة والسلام إرتي جبات تاجر ربي سبحانه وتعالى. أكسم رسول عليه الصلاة والسلام أمان هوندي ربي دوغمساني كافر ما رابحني جنة سينو راجالة إرجمان ربي عليه الصلاة والسلام. حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. آيان سواني ندبتو إرجمان ربي عليه الصلاة والسلام تكا من أفضلهم طاعة لله تعالى. إرجمان ربي الرجال المنامات ربي أمري سافرته كيست تكا. لما فا من أفضلهم خلقا، الله أكبر، خلقا في دبيعة إساتي في حال إسا أخلاق إسا الرجال أجرتي المنامات إرجمان ربي عليه الصلاة والسلام. صدفة من أشرفهم نسبا الرجال أجرتي المنامة نسبت ربي سبحانه وتعالى قرآن كيستي وإنك لعلى خلق عظيم. رسول عليه الصلاة والسلام الرجال المنامة جمع بريدماتي في جمع أجرتي طاعة ربي كيستي ربي صداته كيستي ربي ويترادبته إرجمان ربي إفما إرادبته وانجلو. أما والله إني لأتقاكم لله أن ربي تككده إرسوداتا كيسان جري ربي نمني حالا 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 ربي صداته إرجما ربي عليه الصلاة والسلام. رسول ربي رنمني ربي صداته هنجرو جتشو تكلين أيا كان. طيب لما فا وأخشاكم له نعم وأخشاكم له كإر حالا ربي صداته سبحانه وتعالى. وأما كونه أشرف الخلق نسبا غرا نسبمات رسول ربي الرجال المناماته كيستي وان نما غرسيسو إرجمان ربي حديثة صحيحة كإمام مسلم أوديسين كيستي وانجرو أنا محمد بن عبد المطلب، أنا محمد، وفي رواية أنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، أني محمد إلما عبد الله إلما عبد المطلب. إن الله خلق الخلق ربين أوما هندين أنومي. طيب فجعلني في خير خلقه. الله أكبر. رسول عليه الصلاة والسلام وانجلو ربين أوما شوف أومي أوما هند أوميتي أنا محمد نقول أجر الرجال أوما ده. Waan inni uume cufa. وجعلهم فرقتين قود لما قوله كافرة في إسلامه. طيب فجعلني في خير فرقة. رب سبحانه وتعالى نقول اجر الرجالة جماعة الرجالة قرتي قودا نقول اجر. يعني من مشاكل العالم namni tokko gartee ka wanni manni ta hin beekamne ka fincaaniyyuu ifirraa hin dheyne ka'ee waqta inni nabi Muhammad irraa dubbatu waan hedduun gara nama nyaataati. Waan hedduu nama agartee dhukkubsaati nama iimaana qabuuf. Rasuula Rabbii irraa waa himu, Rasuula Rabbii arrabsuu jechuun wallaahi takaadu samaawaatu an tanfaxir. Samaa'een Rabbii tunin tadhaabbattee jirtu quwwaa Rabbiitii fi dandeettii Rabbiitiin bakka nabi Muhammad itti tuqamutti addaan babbaqaqxee addaan dhodhoohuu feetii jechuudha. Waan tabaatii miti. Yani lawlaa xilmullaahi subhaanahu wa ta'aala osoo silaa jiraachuu baatte obsa Rabbii subhaana obsa Rabbii osoo jiraatuu baatte Rabbiin dachii sababaa nabi Muhammad arrabsaniif jecha ربي سبحانه وتعالى دچيتنا ينون مرو دنديا جچورا وان تباتي مت وان جدو ارغمان ربي عليه الصلاه والسلام الرجالا غسانا غدي يعني وجعلهم بيوتا فجعلني في خيرهم بيتا فانا خيركم بيتا وانا خيركم نسبا نفسا جدو ارغمان ربي عليه الصلاه والسلام انا الرجالا كيسن غرا نفسيتي في ام ربي نوم سبحانه وتعالى. كنافو اخواني بارك الله فيكم ergamaan rabbii bakka inni itti tuqamutti bakka ergamaa rabbii waa irraa himan keessatti nu yoo taane ummata islaamaa lubbuu teenna rasuula rabbii irra jaalanna. Ergamaa rabbii irra jaalanna lubbuu teenna. Lubbuun teenna wareegamtee duunee ergamaan rabbii tuqamuu dhabutti nu biratti irra afdala. irra caalaadha. Maaliif? Yani Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaan jecha nu qajeelche, dukkanarraa nu baase, iimaanaa fi agartee islaamummaatti nu qajeelche. Rasuulli akkasii sunin nu biratti tuqamuu hin qabu jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka reefuyyuu dabarse wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Atin irra caalaa irra gaarii xabiicaa fi haalaa keessa jirtaa jedha. نمن إسلام مالت برباچيسا لقد كان في رسول الله أسوة حسنة. أمة إسلاماتيف مال جرى ربين رسول اتلالاتشو غاريتو إسنيفته. أكا رسول ديمو ديمني، أكا رسول وانياتو نياني، أكا رسول تبولو تبولي، أكا رسول أفت وياهدتو هداني، أكا ستجرو غاري jiraachuu barbaachisaa jechuudha. Imaam Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala waan jedhu yani jecha bareedaa tokko kitaaba isaa Jalaa'ul Afhaam fi salaati ala nabii sallallahu alayhi wa sallam keessatti kitaaba jecha bareedaa tokko qaba. Maal jedha? Yuhmadu alayhi salaatu wassalaam maa jabalahu alayhim min makaarimil akhlaaq. Rabbiin rasuula isaa faarsa waan inni itti uume ka agartee xabiicaa fi haala irraa tahe irraa isa faarsaa jedha. Na'am wa karami shiyam yani xishmaa isaatii fi kabajaan rasuula alayhi salaatu wasalaam akkasuma ammallee arjummaan rasuula alayhi salaatu wasalaam haalaan gaariidha jedha. فإن من نظر في أخلاقه وشيمه علم أنها خير الأخلاق. نمني لاله رسول عليه الصلاة والسلام طبيعة إساتي في حال إساتي في غارما إساتي في أرجما إساتي في كراهن دانو نمني إرجما ربي أخلاق إسالاله هم بك أك رسول الله عليه الصلاة والسلام أخلاقني إسا الرجال أخلاقه طبيعان إسا الرجال تو طبيعة كيسين تاتي بكاجة. وأكمل سائل الخلق فإنه كان أعلم الخلق. الربيكا إنما علم نماته رسول عليه الصلاة والسلام وأعظمهم أمانة. كإر أمانة قدته تهي كما ربي عليه الصلاة والسلام وأصدقهم حديثا كإر هاسوا دغادبته تهي كما ربي عليه الصلاة والسلام وأحلمهم وأجودهم كإر أبسطه رسولي يوركون أدى اتلفته ركون أدى كرا دعوة يو إسا وقدن إرجمان ربي أكا حديث صحيحة كيست تلفته تكالبو إساتي في حالوهم باني جدا مال مالي يعني يو دينان إسا تقمي مالي كنافو بارك الله فيكم مالتو برباتشي سادا إرجمان ربي نبرتي أغرتي متاقو بانو جري والله لا حياة جرون وهيتو هنجرتو جرون تكتمي أوفتو هنجرتو بكا نبي محمد اتتوقمت عليه الصلاة والسلام. طيب إر أرجاء سانيتي إرجمان ربي وأعظمهم عفوا ومغفرة إر قد المناماتي إر دبرو عوفي قلو نما أغرتي إيسو همتو إساني وكان لا يزيد نعم شدة الجهل عليه إلا حلما. إرجمان ربي عليه الصلاة والسلام yoo namni tokko isarratti dongogoree adaba dhabe irra dabraa fi hedduu irra dabraaf wallaala gaaf sun gaafa rasuulli jiru ikhwaani gaafa ergamaan rabbii jiru yani min addaruuriyaat diinaan islaamaarraa waan agartee namni marti beeku rabbi arrabsuun kufri namni tokko yoo rabbi arrabsetti kafara namni tokko yoo rasuula rabbi arrabse hin kafara namni tokko yoo arrabse kitaaba rabbi ni kafara namni tokko yoo arrabse maleykaa rabbi ni kafara gaafa rasuulli jiru alayhi salaatu wassalaam namni tokko yoo tawbate duraan islaama tahe ergamaa rabbii arrabsee irraa tawbate ergamaan ni dhiisaaf jechuu hayaata jiruura jira laakiin eega rasuulli rabbii du'e addunyaa tanarraa galan namni tokko yoo rasuula rabbii arrabse tawbaan qabu jedhan biijmaa'i ulamaa tawbaan qabu yoo nama islaamaa tahe tayyib tawbaan isaa fi rabbi jiddu mootummaan islaamaa maal gootiin ajjeesan yoo kaafira tahe hoo inni islaamiin irraan qubalamtu irraan qeebalamtu tayyib yoo shahaadatayni ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullah yoo inni jedhe isaaf rabbi isaa jiru jiddu rabbiin irraa qeebalee fi irraa qeebaluu dhabuun islaamni maal godha muka geessan kanaafuu namni ergamaa rabbii arrabse hukmiin isaa maali addunyaa tanarraa galu ajjeefamu ayyan kaan sawaa'an kaana musliman yaddacii islaamahu nama islaamaa ka islaamummaa himatu ka rasuula rabbii irratti adabade islaama safaataami ikhwaani ergamaan rabbii waan taphaa tokkoo miti waan taphatanii miti rasuulaan taphachuun hin ta'u rasuula rabbiitiin taphatuun ikhwaanii hin ta'u gosummaallee hin qabu rasuulli kun agartee gosa teenna tokkummaa balleefte yaani waan ani social media irratti culmaa'ii garii irraa dhagayu waan culmaa'ii irraa barbaachisun wallaahi alcadiim waan gogaan namaa irraa shuukanaawu esin maal irraa dubbatan tokkummaan dubbatan eessa jirti nabi muhammad tuqamee tokkummaan eessa jirti yaa ikhwaani laa ilaaha illa allah muhammad bakka nabi muhammad itti tuqametti gosummaan jirtu hin jirtu ayyan kaan sawaan abuuka wa ummaka hatta nama biraa ifraa dhiisi abbaa fi haadha kan kee haa ta'u bakka nabi muhammad itti tuqametti gosummaa fi tokkummaan hin jirtu qawmiyyaa ifirraa dhiisa ikhwaani qawmiyyaa ifirraa dhiisa islaamummaan si haa dhukkubsitu qawmiyyaa daran nabi muhammad si haa dhukkubsu gosummaa daran namni nabi muhammad tuqe namni nabi muhammad irraa waa hime hukmiin isaa ajjeesu namni nasiiba itti argate barka itti argatetti cuubee garaa hakkaayu jannata seenaa هذا هو wanni biraa takka hin jirtu nabi muhammad tuqamuun yani waan taphaa takkaa miti laa hayaata bacda sabbi nabiy alayhi salaatu wassalaam kanaan hin taphatinaa gosummaan hin jirtu yani culamaa'ii garii waan isaan dubbatan waan gogaan nama shukkawana wallaahi ayyi tokkummaa irraa dubbate. Moo nama agartee gosa wahii ka isa duuba dhaabbattee rasuula waliin arrabsitutu jira? Moo ummata diinaa wahii, amantaa wahii ka isa duubaan dhaabbattee rasuula agartee arrabsite jira? Saniif jecha tokkummaa barbaadan. Moo dhaaba wahii ka isa duubaan dhaabbattee, isa waliin dhaabbattee rasuula arrabsitetu jira? Dhaabaa fi gosaa fi kan hunda kaakaandoo achi firaa kaayi. Kana cufa achi moggaa kaayi. Gostilleen, dhaabdi wahiilleen ta siyaasaadhaa tun cufti achi haa teettu. Nabi Muhammad tuqamuun hin danda'amu. Ulumaa'iin safaaxa firaa dhiisa, tapha firaa dhiisa. Ulumaa'iin tapha haa dhiiftu, rabbi isaanii haa sodaatanii. Tapha isaanii haa sodaatanii. Kitaaba Assaarimul السيف الصارم المسلول على شاتم الرسول jedhu ka Sheekh Islaam Ibn Taymiyaan barreesse, kitaaba san fuudhanii haa qara'anii. Ulumaa'iin agartee waa'ee gosummaatiif, waa'ee gosummaa waan bakka tana fidetti wallaaleyyuu ani. Waa'ee gosummaa waan bakka tana fide, nama tokko namni rasuula arrabse, namni rasuula arrabse gosan qabu. Namni rasuula arrabse dhaaban qabu. Ikhwaani, maaliif dhaabaa fi gosatti achi harkisan waan kana? Namichi rasuula rabbii arrabse wallaala, rasuula irraa hin beeku. Bilaasha diktoora nuun jettan, bilaasha porofesoora nuun jettan. Yoo diktoora tahe, yoo porofesoora tahe, nama beekumsa qabu yoo tahe, haa qara'u kitaaba namichi kiristaanaa kaaye ka jedhamu, nama dhibbaa ka caalama kana keessatti seenaa dabarse gugurdaa, Nabi Muhammad raqamii kam, lakkoofsa kamirra jiraa haa qara'u. Lakkoofsa kamirra jiraa haa qara'u. Ergamaan rabbii tuqamuu hin qabu. Ikhwaani, nu islaama maaltu nurraa barbaachisa? Difaaca godhuu rasuula rabbii irraa, horii kennaan, lubbuu kennaan, afaan kennaan, waan dandeenye hundaan ergamaa rabbii irraa deebisuu barbaachisaa jechuudha. Siyaasaa keessa naquun hin barbaachisu. Bakka Nabi Muhammad tuqametti siyaasaa tuquun hin barbaachisu. Gosa barbaadulleen hin barbaachisu. Ani wanni ani hin fahamin irra deebi'a. Ka ani haga ammaa hin fahamin, ulumaa'ii social media irraa an dhagayu, gosatti miidhamee jedhan. Eesh, gosti maaltu miidhe gosa? Gosatti rasuula arrabse moo nama tokkotti rasuula arrabse? Amantaarraa dubbatan, amantaatti rasuula arrabse moo nama tokkotti rasuula arrabse? Dhaabatti achi harkisan. Dhaaba wahii ka rasuula arrabsite jira kan hin dhagayin? Wanni achi bakka waan jirre waan irra barbaadan, bakka waa hin jirre irra waan barbaadan. Nama tokkotti rasuula arrabse, namicha rasuula arrabse sanirraa haa dubbatanii. Namati rasuulatti adaba dhabetti jira, namichi sunin addunyaarraa galuu qaba. Gabaabinatti namichi sunin addunyaarraa galuu qabaa jechuudha. Tawbaallee hin qabu. Hattaa yoo arda "Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullaahi" jedhe, addunyaarraa galuu qaba namichi sun. Wanni gosatti achi harkifataniif, wanni tokkochummaa barbaadaniif, wanni agartee wanni dhaaba wahii barbaadaniif hin jirtu, wanni amantaa kiristaanaa maqaa balleessaniif hin jirtu. Nama tokko namni rasuula arrabse alayhi salaatu wassalaam, namicha rasuulatti adaba dhabe sanirraa tarkaanfiin fuudhamuu qabdi jechuudha. Ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam, خارج الموضوع seen, ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam, rabbiin qur'aana keessatti bakka adda addaa faarsee jira. Yani arda guutuu haa faarsee, faaruu rasuulaa fixuun hin danda'amu jechuudha. Hadiisa lama, hadiisa tokkoo fi aayata tokko dubbadheetiin irraa gabaabbadhaa yoo rabbiin jedhe. Ergamaa rabbi alayhi salaatu wassalaam, rabbiin wayita dubbatu waan jedhu: "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين." Nu waa si hin erginee jira ergamaan rabbii subhaanahu wa ta'ala rahmata ilma namaatiif malee. Hattaa kaafiraaf rasuulli rahmata. Ummata durii. Ka Nabi Muhammad dura jiran yoo isaan kafaran, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaan halaaka. Ka garii itti iyyanii, ka garii bubbee itti erganii, ka garii agartee lafa dachii waliin muranii, ka adda addaatiin Rabbiin isaan halaaka. Laakiin ummata Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, hattaa kaafirahum, Rabbiin addunyaa tanarratti isaan hin halaakuu jechuudha. Ummanni lama qoodama: ummatu da'waa fi ummatul ijaabaa jedhan. Ummatul ijaabaan Islaama, warra amantaa rasuulaa fudhate. Amantaa rasuulaa warra fudhate, diinaa rasuulaa warra fudhateen ummatul ijaabaa jedhan. Ummatul da'waan hoo, kaafirri addunyaarra deemu kun kulliin amma ummata Nabi Muhammad keessatti lakkaawamaa jechuudha. Isaaniif aalama hundaaf Nabi Muhammad rahmata Rabbiin nuu erge, halaakarraa kan nu baasu addunyaa irratti, aakhiraallee amantaa isaa yoo fudhanne, diinaa isaa fudhanne, jannata Rabbiitiin ka isa seennu jechuudha. Abi Hurayraan waan jedhu radiyallahu anhu, Rasuulli alayhi salaatu wasalaam waan jedhe: "Yaa ayyuhan naasu, innamaa ana rahmatun muhdaa." Ana rahmata Rabbiin naaf hadiyyaa Rabbiin isiniif kenne jedhe. Yaa ilma namaa, ani hadiyya kennaa, badhaasa. Badhaasni sun eessaa dhufe? Rabbi biraa subhaanahu wa ta'aala. Badhaasa Rabbiin itti nuun badhaase ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu badhaasa san ka Rabbiin nuu kenne san itti amannee, karaa isaa qabannee, diinaa isaa qabannee ittiin agartee najaa bahutti barbaachisaadha jechuudha. Rabbiin lammaffaa waan jedhu, kabajaa Nabi Muhammad irraa wayte dubbatu maal jedhe? "ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك ذكرك ووضعنا عنك وزرك". ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. شوف، ألم نشرح jedhe Rabbiin. Waa sadii Rabbiin rasuula isaa himaaf, يعني رسول عليه الصلاة والسلام. Waa sadii Rabbiin سبحانه وتعالى rasuula irratti agartee galata himata. Takka، ألم نشرح لك صدرك. Saa nuti qoma kan kee hin bal'ifneehi jedhaan Rabbiin سبحانه وتعالى. Ee, bal'iseef jechuu. Lammaffaa، ووضعنا عنك وزرك. Ba'aa kan kee sirraa lafan keenne, ka akka diliidhaa ee irraa lafa keette jechuu. Bakki ani deemuuf asi. ورفعنا لك ذكرك، يعني واحد namni tokko ka fincaanii ofirraan dhiine, Rabbii isa uume kan beeyne, afaan isaatu kan si waakatin, na'am, waan inni tahiyyuu kan namni hin beeyne, Nabi Muhammaditti afaan agartee Nabi Muhammadiin afaan isaa ajaa'aa san barbaaduun, namni tokko amma sareen yoo isin baharatti fincoofte warraa ta'uu dandeetti. Ifumaa kabajaa dhabde, ifumaaf kabajaa dhabe miskiin, ifumaaf kabajaa dhabe malee Nabi Muhammad irraa waa takka wanni inni fuudhuu danda'u hin jiru. Maaliif? Rabbul Izzaan waan jedhu: "ورفعنا لك ذكرك". Maqaa kan keetii fi sharafa kan kee ol fuunee jirraa jedhe Rabbiin caalamaa سبحانه وتعالى. تكبير. Akkamitti? تكبير. Akkamitti Rabbiin ol fuudhe? أشهد أن لا إله إلا الله yoo jedhan maaltu itti aana? وأشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر. Adaana guyyaa keessaa masgida agartee miliyoona meeqaa waqta adaanan maal jedhan? أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Maaltu itti aana? وأشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله itti aana. Namni Islaamaa biliyoona meeqaa, biliyoona 2, amma 1,700,000 700,000 wahii jedhan, miliyoona 2yyuu, biliyoona 2yyuu caalee jira. Islaamni biliyoonni hagas gayu sun, biliyoona 2 fi lakkoofsi wahii, waqta attaxiyaata qara'an أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. يعني maqaa isaa Rabbiin سبحانه وتعالى, maqaa ergamaa Rabbi, rasuula keenna jaalatamaa, Rabbiin maqaa isaa. Ol fuudhee sadarkaa maqaa isaatti aansee jira jechuudha. Kanaafuu arrabni ilma namaa ergamaa rabbii irraa waa takka godhuu hin dandayu. Laakiin nu nam ummata islaamaa irratti ergamaa rabbii akka namni adaba hin qabne adaba itti hin dhabneef irraa difaaca godhuu irratti nurratti dirqamaa jechuudha. Ka adaba hin qabne tokko akka rasuula rabbii irratti adaba hin dhabne nu irraa difaaca godhuun nurratti dirqama rabbi irratti rabbitti nurratti dirqama godhee jira. Kanaafuu warra rasuula rabbii hedduu waa arrabsu hukmii reefuu dabarsee jira. Warri rasuula rabbii arrabsu yoo ka islaama ta'u taate arrabsuu miti yoo inni rasuula rabbitti ka qishnaa godhu tahe rasuula rabbitti istihzaa'a ka godhu yoo tahe islaamummaarraa ni baha tawbaallee hin qabu yoo islaama tahe. Eegadhaa dargaggeessi waqta garii agartee magaalummaa warra magaalummaa barbaaduuf rabbi arrabsa, diinaa arrabsa, na'am qur'aana arrabsa, ergamaa rabbii arrabsa, maleykaa rabbii arrabsa. Maleykaa rabbi arrabsuu fi rasuula rabbi arrabsuu fi kitaaba rabbi arrabsuu fi maleykaa rabbi arrabsuudhaan magaalaa warra magaalaan taatu wallaalaatin sanin warra magaalaan tahan diinaa kan kee eeggadhu halaa kan seenin. Nama ergamaa rabbii arrabsee rasuul ergamaa rabbii irraa waa himellee irraa difaacan godhin. Yoo atin ka irraa difaaca gootu taate karaa isaa waliin seentaa jechuudha hin halaakamte. Warra ergamaa rabbii arrabsu hedduu takka mushriktoota, lama warra agartee ahlul kitaaba jedhan. Ahlul kitaabni yahudaa fi kiristaanan ahlul kitaaba jedhan. Warri kana kulli irra daranii ka ergamaa rabbii arrabsan mustashriqtoota jedhan. Ergamaa rabbii warri arrabsu amma Awurooppaa keessatti hedduu ergamaa rabbii irraa waa himan mustashriqtoota jedhan. Al-akaadimiyyiin warra agartee waa baranne jedhan diktoorummaa, profesorummaa, boroof warra santu agartee rasuula rabbii irraa waa hima. Maaliif? Sababaan fiddu maali? Takka wallaala, lama hisdi hiqdii fi hammeenna garaa isaanii keessa jiru bal'inna islaamaatii fi bareeduma islaamaa kana arguu dadhaban, heddumminna islaamaa arguu dadhaban. Ummanni islaamaa diinaa isaanii qabatanii qaatanarraa dhumte diinaa isaanii qabatanii harka lamaaniin diinaa isaanii qabatanii akkasitti agartee rasuula rabbiitii fi rabbii fi subhaana rabbii fi eegasii rasuula rabbii kabajanii diinaa isaanii harka lamaaniin qabatanii akkasitti jiraachuu kanattu isaan gubaa jechuu. Dargaggeessa keenya ka islaamaa ka dhiiraatii fi ka dubartii akkasuma maanguddoo akkasiif ulamaa'ii takka.